gaafannaan waan sana natti himanii jechaadhaan inuma deddeema ture ani immoo ready yeroo inni dhukkubsate san hin beekan yeroo dhukkubsate akka malee dhukkubsate san inni isa beekani sanirraa kaasee isa beekan sana duras wal beekna garuu ani like yeroo baay'ee ajandaa gochuuf akka ebalu fuudhee maali waan jedhaniif an sanuma natti fakkaate malee hangas hin beeku ture waan sana jechaadha. So akka dhugaatti dubbachuuf immoo sirrii miti jechaadha wanti jechuun isaan wal hiikuu hin danda'ani bara adda baanii jiraachuu hin danda'an rakkoon hin jiru maa hiikee rakkoo isaas hin beeknu rakkoo ishees hin beeknu nuti siigalee walii galuu dhabuun hin danda'u adda ba'uun immoo homaa miti namni baay'een adda ba'ee nagaadhaan daa'ima isaa waliin guddifataa qabeenya walitti horate adda qooddatee jiraata. Natti seene bilbili kiyya biiziidha. So ani amma intalli kun biyya baqaa jirti nan gaafadhe jechaadhaan egaa waan dharaa hin deeggaru waan liqinfamne abbaan fee waan fedhe lubbuu koon itti kenna malee waan hin fudhanne hin fudhadhuuni. Kanaaf gaggaafadhe lallaalee intalli kun biyya Kaayiroo keessa jirti daa'ima deessee fi jirti nagaan wal jaalachaa waliin jiraachaa turanii namumti ani beeku tokko dhufee abbaa warraa kiyya daa'ima otoo waliin qabnu dhufee waan biraa ta'e achitti sitti aakti godhu akka nama tokkotti sitti dhaga'amaa jechaadha. Siigalee miti jechuun wal fuudhanii jireenya isaanii jaalala isaanii keessaan ibsachuu danda'u. Garuu hanga nama jechuun gadi bahanii akkasitti namarratti sirbuun akkas ta'uun akka nama amma wal fuudhee akka waan durba fuudhee ta'uun nama jibbisiisaa jechaadha. Anis isattis nan himedheen ture bilbilli isaan hojjetu. No meseenjera isaa bilbileef hin ture hojjetu isheetti haasa'eeraani. Waan takka hin dubbanne kenoo waggaa tokko ta'uuf gaaf tokko dubbadhee hin beeku otoo dubartii arrabbii wanni naa kennee jira jabina naa kenneera homaa miti daa'ima kiyya immoo nan guddifadha garuu haalli ta'amaa jiru akka daa'ima kee wanni hin taaneef wanti godhamaa jiru sun sirrii miti jettee yaada akkasiin akaastee ani gorsa obbolummaa koon kennee fi ta'uu hin qabu jechaadha. Kanaaf kolfi waaqayyo jireenya akkasii si haa qunnamushi. Dhala namaati waan taateef jechaadha. Nama as keessatti alba'u jechaadha hin jaaladhu Nasraan. Ilkaan agaxxatu jechaadha as keessatti hin barbaadu nan keessatti dubartoonni jechaadha nan arrabsaan arraba hamaan arrabsaan nan baalageedha beeki. Kanaaf nama kabaja beekuu fi nama naamusa beeku qofan wajjin haasa kan baalagumaan hin barbaadu ulee kan maal barbaadu maali kanaaf walaa kabajnu isin jedheen. Waan sitti dhangaan Meeksikoo anillee warri isaanii ashqaabbatan asii galee warri isaanii ashqaabbatan akka dhooftan bultii namaa keessan seeninaa dhiisaa. Isin immoo waan dhalli namaa arge mana keessan illee inuma seena isinii galee miti dhiisaa. Kanaaf intala kanatti ta'uun qabu waan hin taanetu ta'ame bakka. Inde walaa fuudhan bakka wal fuudha birqii miti dhirsa walirraa fudhachuun garuu bakka achitti walitti niimanni jenna akka warra wanni wal ta'e akkas wal arraabu maal barbaachisan bakka indee maal jennaan jenne malee dubartiif dhaabachuu qabdi sii galee. Kanatu ani normaali maqaa namaas hin dhoofne garuu bakka intalli jabduu ta'u ilma dhiiraati bar ilmi dhiiraa bar silatiidhaan argama sii galee miti ilma dhiiraati irratti gatamee akkas ta'ame bar indee. Siigalee kanatuyyuu akkan dubbadhu na taasise. Dubartootaaf barnoota waan tokkoon dabarsuu barbaada Nasraa. Dubartootaaf immoo dhaamsa dabarsuun barbaada beektaa? Dhaamsi kiyyees maali? Namni dhala sirraa dhalee si jaalatee gaafa dhufu jilbiiffatee dhufa dhiirri beeki. Gaafa si jaalatu jilbiiffatee dhufa anarrallee waan gaheetu jira. Bakka si du'e of najjeessa du'e jiraachuu hin danda'u ishee malee maalii jedhee dhufa gaafa dhufu yoo xiqqoo ture immoo isaan caala diina kan sitti ta'u hin jiru si galee achi immoo dubartiin biraa otoo as wajjiniin daa'ima akkasirraa qabu otoo beektu abbaa warraa kee akka ta'u jaalallee kee ta'ee akka jiru otoo beektu dhattee dhiira sanatti wanni jettu borullee ishee akkasuma godha. Jireenya wal fakkaataatti ishee mudama. Isheen daa'imandi waan qabdeef miti ishee tan dhaqi. Bakka meetii isaa jira miti umsa sanarratti wanni jechuufi malee haadha ilmaa ishee san waan caalteef miti maalis saniifis miti. Hin cufin koomentii isaanii. Yaa xiqqoo taabtaa godhan nin banaafi xiqqoo taabbii godhan. Kana waan ta'eefi. Asirran ture. Kana waan ta'eefi of ilaalaa dubartoonni of ilaalaa wal harkaa akkas ta'u gochuu maalii. Waan nurraa eegamu gochuu dhiisuun barbaachisaadha. Inni galee miti
Kanaaf yoo dubartiin cimtuu taate qofa keessa baati malee hanga lubbuu of balleessuu waan nama geessisuudha wanni kun. Gaala miti. Wanni kun nama dubartii cimtuu taatee fi dubartii beektuu dubartii namni gargaare waaqni gargaare yoo ta'in nama toon ta'an waaqni gargaare yoo ta'in haalli ana soto ta'in amaraadhaan sanuu biyya ormaa baquurra biyya maatiin koon jirre biyya maaliin koon jirre keessatti waan akkasii hunarratti gan amaraadhaan sini gaala miti. Kanaaf dubartoonni ammaa immoo kan isaan maraachuu warra baalatti daarii warra abbaa warra haadha warraa hiikan daa'ima qabanitti isaan maraachuu kun isin hin baasu baay'ee. Namni nama boochisee nama bo'a dhiiga bo'a laal aga dhumaatti jechaadha. So of ilaalaa deema bakka akka nama tokkootti ani waan sirrii miti bakka intalli sun hin dubbanneetti guyyaa tokko akka dubartoota jarjaranii ta'anii waluma bira jirra dhiyoo garuu waan hundaa tuffadhee karabbiitu caala jedhee rabbitti kennadheetti ulee rabbii immoo eenyu namarraa kaasuu hin danda'u. Adabbii rabbii immoo eenyu maal feete ta'e beekamaa ta'e fooloorii qabaadhu galabaxan bayi miiliyoonara ta'e ulee rabbii jala namni bahu hin jiru. Rabbi immoo akka hojii isaaniititti isaaniif hin kennaaf hundi keessanuu kadhadhaafi. Okay, merci galatomi. Amma uummanni Oromoo hedduun waan tokko godhaaf jeen dubbanne ani ganama waa'ee jabina isii fi bakka isiin jirtuu fi haala rakkina biyya san keessa jiru akka daa'ima harkaa qabdu biyya san keessa akka haadhaa fi abbaan qabne namni daa'ima qabu akka ifiin fadhetti dalagatee akka ifiin fadhetti bakka fadhe deemee akka fadhii isaa guutachuu hin dandeenye uummataa ibseen ture. Fadhiin uummataa baay'een koomantiidhaan namoonni baay'een waan godhuu qabnu ni goona haala nu mirjeessaa jechaa turanii meesiikoo waan kana waliin quba qabna ani isii wajjiniin wallahi ani isii dubbisu baadhullee isii wajjin nyaadhe ani. Maal abbaa keetii gandummaa dhiisi naan jette ganda kamitti na raawwadhu jedhan ammoo sareetish gandummaa naan jette deemet qorqoorroo gandummaa naam naan jedha asitti immoo waan naan kun immoo ganda kamitti an dhugaan dubbachaa jira waa'ee gandaa hin jukkaase ganda kamii ani beektaa. Dhagaye lubbuudhiisi waan asitti muna dhagaye. Sanas ta'e kana ani waan hin danda'u hunda asiis waan goonuu sitti malaala amma keessaanis wal quba qabna atis isii wajjinis wanti amma nuti goonu haala uummataaf itti mijaa'u baay'ee ani isii wajjin nama ture biyya takka keessa ture meesii wajjin nyaannee beena waan hundumaa wajjin doolaara 100 ergiif atis walitti qaqqabiitii birrii ergiif bakka antala kana bira dhaabachuu qabna. San uummata kun harree wadala akka keetiiti kun nama arrabsina jala seentee naamina jedhin. Komantii bani jette kun akkana si aarsan akkam godha. Bani no affantee maan ta'u bar wanti affaname tokko ilaalu wanni taasi galee abaafatanii. Waan kana garaa gubuun kaayyoon kiyya maal ture ani maqaa nama tokko yoo biiliyeena naa kenna maqaa nama yaamuudhaaf karoora hin qabu. Isii tanaaf mataa ol qabuudhaaf kaayyoo guddaan qaba. Kanaaf meessi uummataaf haala mijeessineeti akkaataa uummanni waan godhuu qabu goona karaa keetiin karaa kiyyaan osoo hin taane haala mijeessina uummanni hundinuu hamilee isii tacaabte tana ol qabuudhaaf jabina isii kana dinqisiifatanii namni hundi jiranii karaa keetiin haala mijeessinee uummata keenya hubachiisne waan godhamuu qabu goona akkam jetta kanuma goonaayyee kabiraadha haaf okay. Ani biyya keessa hin jiru kaan. Dhage waa siima keessaan dubbannee. Ammuta tokko dhiirri siidha sii galee. Dhiirri obboleeyyan qabdan abbaa qabdan obboleessa qabdan please dhiirri Oromoo of ilaalaa dhaabadhaa of ilaalaa dhugaa biyya keessas jirtan an biyya alaas jirtan of ilaalaa dhugaa waaqaan isin jedha namni dubartii Oromoo miidhe keessattuu hin caban taane caba miidhamtuun immoo hin guddatti miidhamarraa hin fayyan miidhamarraa like yeroo muraasa namatti fudhachuu danda'a namni nama miidhe garuu bara baraan sammuun isaa akkuma gadi cabeeti sobee kolfaa sobee nyaataa sobee uffataa irraan bareedu. Kanaaf nama miidhina dubartii Oromoo moo miidhina by the way miidhina dubartii Oromoo ol baatee as teknooloojii kana fayyadamtee asirra baatee mul'attu kun waa meeqa keessa dabartee as keessanitti fakkaate. Sanee kanaafu biyya baqaarratti walganuun dhiiga ofirraa otoo qabanu dhala ofirraa otoo qabanu walgatuun seenaa keessattis aadaa keessattis walaa gatanii uumaa miti garuu. Waan rakkatees hin beeknu waan rakkatees hin beeknu keessa seenuuf jaarsummaas miti garuu maaf akkas barbaachisee of mul'isuun feesbuuk irratti of maxxansuun maal jaalalli dhugaa si jammar feesbuuk irraan bahu. Ashiisaatu bala manni maa ibala. Sani laali yaa meessi. Feesbuukiif tiiktook irraan sirbu baay'ee jaalalli dhugaa onnee keessaa sirba. Jaalalli dhugaa maal haasaan jira maan qoonyaadhu.
Kanaaf akkasti yaada especially warri biyya alaa jirtan isinis of eeggadha. Dhiiran taane of hin kennina. Maallaqa keessan hin ergina. Nama hunda namanina. Qullaa keessan hin ergina. Anillee dubbadheen beeku waan akkasii. Waan akkasii keessa seenuun barbaadu. Of eegaa biyya keessatti nama meeqatu lubbuusaa dhabe. Haala kanaan intalli kun kophaa jirti. Biyya ormaa jirti. Hamileen namaa kan jedhamu jira. Of ajjeeste otoo haa tokko taate hoo. Argitaniirtanii dhaloonni meeqa akka miidhamuu danda'u beektani miti. Kanaaf dhiisi bakka sun immoo dubartittiin ani homaa jechuun hin danda'u si galee. Arrasi jaalate kaleessa akkuma arrasii ta'u kana siitaa dhiirri nama biraa dhiisee bakka biraa deemu jechaadha. Akkuma amma sagaduuf akkuma har'a abaaboo kennuuf akkuma har'a maraatuuf kanaaf ta'aaf ture. By the way. Kanaaf waan addaa miti addunyaan wal fakkaattuudha. Addunyaan wal fakkaattuudha. Addunyaa kanarratti immoo sammuu namaa miitanii sammuun keessan boqonnaan argatu sirriitti taa'e muti. Sammuu namaa namni miidhee bara baraan boqonnaan argatu nyaatu ittiin goru uffaturraan bareedu deemuu karaan hin dhumuu fi deemuun milkaa'u. Jireenyatti hin bahu kana beekaa dhugaa waaqaan siniin jedha. Waan akkasii yoo naase gaarii miti jedheen dhiisa waan baay'ee jechaadha. Kanaaf dhiisaa bakka dhiisaa laal amma koo namni nasra namni ati fakkeenyaaf namni waan ati goote tokko irratti namni dhibbi si mormee namni 5 si deeggaraa jira taanaan karaa dogongoraarra jirta bara. Namni Oromoon immoo jechaadha. Namni 10 namni dhibbi si mormee namni 5 si deeggaruun jechuun ati kufteerta jechaadha. Namni 5 sun nama kufaatii kee si jajjabeessaa jirudha. Si galee miti maajoritii dhagahuu qabda bara. Safuu faadaatti guddanne miti. Indee ati obboleettii qabda obboleessa qabda. Ilma dhiiraas akka miidhamu gochuun qabdu si galee. Si galee miti ilmi dhiiraas rakkoo isaa qaba. Ilmi dhiiraa rakkoon namni hin hubanneef baay'eetu jira. Haa ta'u immoo walii dhoksuun baay'ee waa baay'ee kafaneef waa baay'ee sattareefi jetta. Ani waa gadi bahees akkas ta'e sin jenne.